Asoosama Gurraacha Abbayaa barreessaan Dhaabaa Wayyeessaa kutaa 16ffaa. Maaliif akkanatti gommitee teessaa? Jette sagalee mi'aawaa san gadi qabdee. Gaayaa isaa daddabalee harkisaa ija ishee laaffisee ilaalee cal jedhe. Ibidda qarqara jirma citaa irra taa'ee gaayyaa xuuxaa jira. Qoraan ibiddatti naqamee boba'e. Barbadaan isaa tuulamee foon diimaa fakkaata. Ho'i isaa ho'uu irra darbee qaama waada. Maal taatee? Jette cinaa isaa lafa ubbantee. Maaliin ta'e? Maal hin taane? Teeti. Dur yeroo wal arginu akkanaa? Yeroon cufaa banadhee ol seenus, yeroon dhufee si bira ga'us adooddee teessee gaayaa kana kororsita. Eega yoomitii immoo akka dullachaa kan yeroo hunda gaayaa xuuxuu jalqabdee ammas takka qoqsiisee aara afaan isaa godhee ija ishee keessa ilaale. Dhiinsaa dhiisi jettee aariidhaan gaayicha harka isaa irraa butteetu. Maaltu akkana si godhaa? Ati fayyaa hin qabduu? Jette. Ati yeroo kanatti cufaa bantee mana kootti seenta jedhee abjuun illee hin yaadne jedhe sagalee humna hin qabne harkisee. Maaliif? Halaalatti yoo ta'e malee eega akkanatti wal arginee turree mitii? Safuu mee yaadi. Namni yeroo kana balbala koo saaqee seenu kan ajjeesuuf gaadu yoo ta'e malee maaliif si ajjeesuu? Gaayyaa baattu lafa buustee kaatee jilba isaa lamaan qabatte. Rifatee waan dubbatu wallaalee morma buusee callise. Maaliif si ajjeesuu? Natti himi jettee jilba isaa urgufte. Obboleessa kee. Maaliif ajjeesanii? Obboleessa kee maalifan ajjeesee? Otuu jedhe ta'ee maal akka hordofuu danda'u hin tilmaamu. Obboleessa koo yoo ajjeesan sis ajjeesuu qabuu? Ati maal gootee? Jette yeencheen. Innis maal godhee? Maaloo na dhiisi. Dugda harka ishee jilba isaa qabee jiru irratti addaan gombisame. Dafqi adda isaa harka ishee jiise. Maal taate teeti? Ta'us atii fi inni tokko miti. Isa diina fagoodhaa abbaa koo beekutu ajjeese ta'a. Si immoo namni beeku hin jiru. Kana isas yoo ta'e abbaan koo bakka bakkatti hordofsiisaa jira. Gumaan daambee hin bahin nafu. Teetoon ni callise. Sammuu isaa keessatti garuu ansiif jechan dhiiga obboleessa kee faalladhe. Maaltu beekaa? Kan dhiiga obboleessa kee dhiiga koon dhiqu immoo si ta'a jedhe. Maaliif callistaa? Ibidda kana biraa ka'i jettee kaatee harkaawwan isaa ol harkisteetu. Manni kun immoo akkam bulluqa. Ho'i isaa hafuura nama kuta jette. Ibiddaa miti maaliif hin gubu? Jedhe ijaawwan isaa gara barbadaa ibiddaa finiinaa jirutti deebisee. Ammoo ijaawwan nama gargaarsa kadhatu fakkaatuun ija ishee keessa ol ilaalee kan koos keessi akka ibidda kanaa guba. Akka qoraan kanaa gubateera yeenchi jedhe. Ta'us ifa qaba. Barbadaa kana argitee miti? Otoo gubatee gubuu ifa jettee ol harkisuu itti fufte. Ka'ee fuuldura ishee dhaabbate. Qaroolee ijaawwan ishee keessaa barbadaa ibiddaatu boba'a. Qara ibiddaatu balbal jedha. Ifti fuula ishee irraa waan gara fuula isaatti dabre se'e. Akka ati duutu hin fedhu jette. Maddii ishee isa mirgaadhaan morma isaa jalatti hirkattee. Innis ofitti hammate. Otoo wal sukkuumanii miilli ishee gaayyatti bu'ee kuffise. Jedhe teetoon. Gaayyaa jigee gangalate ilaalee. Gidduu kana immoo maaliif akka ati aara gaayyatti michoomte hin beeku jette yeencheen. Laphee isaa irraa ol jettee fuula isaa ilaaltee. Aara keessa kootii aaraan qulqulleessuufi. Ibidda malee aarri tamboo aaraan qulqulleessu. Barbadaa ibiddaa otoo gubee waaduu ifu sanatu aara qulqulleessa jettee hukummaadde. Natti hin qoosin. Qoosaa mitii teeti. Kana keessas barbadaa ibiddaatu jira. Kan otoo gubuu ifu. Ibiddicha keessa isheetii ilaale teetoon. Dhiigni fuula ishee keessaa barbadaa ta'ee ijaawwan isaa dabaallabe. Hidhiiwwan ishee diimatanii oollatan gidduudhaa horki ba'u fuula isaa bulluqse. Maal keessaa argiree? Nadhii dammaa holqa keessaa cobaa jiru. Urgaa abaaboo mukkeen laga qarqaraa kanniisa abaaboo xuuxaa jirtu.
faaruu gurmuu kanniisaa ho'a ofii irraanfatee itti qorrinaan ho'a ishee karkarsachuuf urgaa hafuura ishee ulachuuf gaayyaa hafuura ishee xuuxuuf nadhii sana liqimsuuf hidhii isheetti hirkate. Isheenis humni ibidda keessa isaanii akkamitti akka siree irraan isaan gahe lameenuu hin beekan. Waan ta'anii fi waan argan addunyaan seenanii fi mi'aan dhamdhamatan isaafis isheefis haarawa ture. Akka inni dugdaan ciisetti ol jettee gad ilaalte. Akka bishaan hubboo cabsee dhimmisuu imimmaan ijaawwan ishee keessaa darbatamu fuula isaatti coccube. Maaloo na dhiisi warqee koo jedhee qola ijaawwan isaa walirra buuse. Amma kan isatti mul'atu gumaa dhiiga reeffa iyya shororkeessaadha. Hin beeku, hin dhiisu. Sagalee hollataadhaan itti iyyitee laphee isaa ciniinte. Yeencheen ol jedhee taa'ee ofitti hammate. Callistullee imimmaan ishee cobuun dhaabne. Nan deema jette. Isa biraa kaatee sootoo ishee bakka itti darbitee barbaadachaa. Teetoon otoo deebii hin kenniniif fajajee ilaala. Ilaalee yaada. Mi'aa kana, urgaa kana, ho'a kana, gammachuu kana, gammachuu abjuu fakkaatu kana, gammachuu akka abjuu qalbii waaqa geessisee deebisu kana. Otoo yeroo hundaa qabaatanii, otoo yeroo hundaa jiraatanii, otoo deebi'ee akka qilleensaa nama harkaa hin badu ta'ee, otoo namni gidduu seenee nama hin jeequ ta'ee, otoo nama ta'uun keenya hafee bineensa lagaa taane ta'ee, otoo doochaan hin duune ta'ee, otoo geeddaraa waan jedhamu hin jiru ta'ee, silaa otoo warri ishee saassoof hin kennine ta'ee, silaa daambeen ajjeesun ture. Isheef jechaan harka koo dhiigatti cuube. Amma booda ishee argadhullee harki koo xuraa'ee jira. Gumaan dhiigaa immoo hin bahin hin hafu. Yoo dhageesse ishumatu sootoo ishee sooxattee eega marxoo ishee tottolchattee booda nan deemateeti. Ani waanan godhun qabu jette. Isheenis yaada ofii keessa akka jaawwaraa turte ni beeksisa. Jedhe Teetoon yaada keessaa weeraree nan deema. Abbaan koo waan namni godhee hin beekne hojjete. Waaqa adaree kana si fide malee waan an abaaruu qabu jette. Maal godhe abbaan kee jedhe. Dhuftee fuuldura isaa qarqara siree irra teesse. Maal jettee akka jalqabdu dhabde. Comni imimmaanii deebi'ee maddii ishee irra gadi gorkuu jalqabe. Maal akkan jedhuun wallaale teeti. Amma kunoo jala bultiif durba waam jedhanii na erginaanan dhokadhee as dhufe. Obboleessi koo erga du'ee torban hin guunne. Manni du'aa gubamee kan manni haaraan ijaarramee dhumillee kaleessa. Ani ammaalan godhaa abbaan koo geeddaraa malee na heerumsiisuufi jettee imimmaaniin fudhamaa dubbatte Yeencheen. Tola moo jedhe liqii na kennuuf. Eenyuuf? Saassoof. Dugda Teetoo keessaa waan ta'e masas jedhe. Akkamitti kana gochuu danda'a? Nama ofitti dubbatu fakkaata. Teetoon ani hin beeku. Du'a daambetti baay'ee aarii jira. Abbaan koo eessallee lixee diina ajjeese barbaadu fedha. Jarreen adaree Jawaaj sun jaarsa itti baasnaan amma durba geeddaraa fudhachuuf waan na hariifachiisu hin jiru jedhee liqii na kenne. Dafee ana heerumsiisee gumaa daambee barbaadu fedha jette. Waan dachiin isa baattee garagaltu se'e. Waan lubbuun isaa ibidda keessatti gubachuuf uumamtetti fakkaate. Abdiin ijatti jaamsite. Jireenyi akka durba biliqqaa isa koo taasisaa turte amma jibba ishee dhugaa baaste. Fuula ishee itti dukkaneessite. Dugda ishee itti garagalchite. Godoon isaa sun gurduuba jahannamaa itti taate. Ibiddi keessa ishees arraba seexanaa faarsuu seexana dhalaatu itti gungume. Insa haa kana amanuu hin danda'u jedhee ija isaa walitti jaamsee dugda isaatiin siree irra diriire. Maal godhu teeti? Anis kana hin eegne. Yeroo obboleessi koo ajjeesamu baay'een rifadhe. Oduu durii isa warra keenya irraa dhageenyu malee ajjeechan akkasii adaree kana keessatti ta'ee hin beeku. Booda garuu yaadni koo dhanquu baase. Ani hin beeku. Karaa tokko gaddi daambee yeroonnee koo cabseyyuu karaa biraa immoo gammachuu xiqqoon keessa kootti dhaga'amuu jalqabe. Kana namatti hin dubbatin teeti.
Sababa du'a Daambeetti walta'iinsi gaa'elaa waan diigamu. Achi booda hamma dhumaatti hamma du'aatti waan Elsii wajjin jiraadhuun se'e. Barruu harka ishee mirgaa laphee isaa irraa keessee dubbatti. Baabbuun koo muka gogaa ta'e waan akkas isa godhe hin beeku. Tarii ajjeechaa sanatu isa joonjesse natti fakkaata. Teetoon gartokkee qalbiitiin dhaga'aa jira. Walakkaa isaa keessaa kan lubbuun dhume fakkaata. Ijaawwan isaa hin saaqne. Takka qaama isaa guutuun akka warriquu ta'eetu narraa deemi. Maaloo narraa deemi jedhe. Maaliif teeti? Maaloo nan dubbachiisin. Ani qofaa koo ta'uun fedha. Deemi. Haalli isaa garmalee ishee rifachiise. Hollataa siree irraa kaatee fuuldura isaa dhaabbatte. Afaan isaa hanga tokko banamee jira. Ijaawwan isaa akka dunuunfatetti fuula isaa olitti guduunfee ennaa ilaaltu hafuurri ishee dhaqee deebi'uu dadhabe yeencheen. Ija isaa banee yeroo fuuldura isaatti ishee argu na irraa deemin siin jedhe. Na biran dhaabbatin. Ijaawwan isaa babaasee ilkaaneen isaa walitti qaree itti iyye. Yeencheen fiigdee balbala irra geesse. Yeenchi dafee siree irraa bu'ee dhaqee akka tarkaanfii lamaa ishee irraa hiiqee dhaabbate. Harka isaa lamaan itti diriirsee "Oo harka koo, oo harka koo fudhu, abbaa kees fira kees waami, dhadaneen haa dhaga'u. Oo'aa harka koo fudhaa, oo'aa harka dhiigaa." Sagalee jabaan sun laafee sagalee gadi namaa ta'aa dhufe. "Oo harka koo dhiiga obboleessa keetiin faallan, abbaa kee waamii itti kenni, oo'uu fudhu. Jaalala keef jedheen harka koo dhiigan faali. Akkas hin dhabneef jechaan obboleessa kee ajjeesi. Kanatis anaaf hin taane, kanatis anaaf hin hafne, kananis siif hin taaneef. Oo harka koo, gumaa Daambee baasaa, du'a koo bareechaa." Yeencheen bakka dhaabbattetti wakakkettee dugdaan kufte.